Mee Hamzaan barumsa hangam takka barate? Waa'ee barumsa. Secondary school. Kutuma 10 dhaabdee. ABCD Abacaada. Waa'ee barumsaa ni dhiise. Wanni ni dhiiseef Namni keenya baratee jira. Namni keenya amma yoo itti hima siin jette akka gobaa si ilaala. Ani barnoota haga takka baradhee osoo hin xumuraniin gara bizinesaa seene. Abacaada. Barumsa hundaan dhiise. Barumsa hunda dhiisee, wallaahi wabillaahi. Barumsa hunda dhiisee. Rakkoo jirtu himadhu, almaan jaa, maaliif barumsa hin deemne? Lakki, ani hin deemu. Maaliif barumsa hin deemne? Himadhu. Gistaan makiina irra na oofan, gistaan hoofcoo, kana lameen idduutti hin guddadhe, guddinuma kiyyaa'u. Barachaatiin ture shaggooyyee yeroo muraasaaf. Barumsallee carraa itti wanni hin argannee, gandi keenyas nama bizinesa keessa jiru. Faayisaan barumsa hanga eessatti barattee, barumsa hanga Baradhee. sadarkaa kamitti barattee jetti gaaffii. Baradheessa. Waa xiqqoo takka armaan baradhee. Sadarkaa jeetillee waan inni hin qabu, irra guddaan waan inni baradhee Arabiidha. Arabii gizeen jiru. Jechuun barumsa kaan Arabiilleetii deebinaa, barumsa kaan hanga Barumsa sadarkaa ammayyaa moo? Barumsa ammayyaa hanga Ilaa 7. Eessaan geesse? Ilaa 7tti baratte. Bakka barumsa adda kutee gara Saudii dhuma 2015 gara Saudiitti deemee. Barnoota as dhiisee deemee hojii eegale jechuudha.